Mee batiin koo maaliif fayyakkamuu dhaqaa? Yeroon gabbaafadhu qalamaaf waraqaa. Teessisuu na dhorke baraa dubbiin haqaa. Nu beekaa cal jennaan jaran nu tuttuqaa. Kanaafuu hiyyuutti dirqamne haqiiqa. Nama kute gumaa kaan. Nama ilkaan takkaa nama cabse gaala shan jedhan. Nama ammoo tokkummaa namaa addaan balleesse Rasuulli maal jedhan beektu? Faqtuluuhu jedhan, amantaallee hin gaafatina, ajjeesaa jedhan. Murtee bardu'aa itti kennanii tokkotti. Ka ati teettee qoodaattu kana. Yoo Jimma arrabsite ulamaa akkeessi jira bar. Warra Rabbi sodaatu jira. Yoo Harargee arrabsite bar ulamaa jira. Yoo Guraagee arrabsite aalima keessa jira bar. Yoo Amaara arrabsite ulamaa keessa jira abbo. Sheekh Sayyid Ahmad Mustafa fa'a keessa jira bar. Sheekh Muhammad Zain Zahraddin fa'a keessa jira bar. Yoo Tigraayin arrabsite ulamaa keessa jira bar. Sheekh Hizbullahi fa'a keessa jira bar. Subhanallah. Yoo Eertiraa arrabsite ulamaa keessa jira bar. Yoo Guraagee arrabsite aalimmantu keessa jira bar. Yoo Silxee arrabsite aalimmantu keessa jira, Sheekh Axxaar fa'a. Obboleeyyan kiyya, gosa wali qabdeen arrabsin. Li'annahu ka du'eef, ka jiruuf, ka ganaa dhalatu hundarraa maasiyaa qoodamta waan ta'eef. Gaaf tokko jahannamiin arge jedhan Nabi alayhi salaatu wassalaam. Jahannamiin al seenee arge jedhan. Booyan akka hamaa, maaf boottere yaa Rasuulallahi jennaan, nama lamaan azaaba keessatti arge jedhan. Amr ibn Lu'ayyi nama jedhamu, nama bidaa ummataa karaa godhe, jahannamiin keessa akka harreetti akka iyyu argee jedhan. Lammaffaan hoo jennaan, intala adurree hiitee nyaachuu dhooggitee, akka na jalaa hin banne jettee manatti hiitee, adurreen sun jalaa duute, adurree ajjeefte. Isii jahannamiin keessatti sagalee isii hamaa dhaga'ee jedhan Nabi alayhi salaatu wassalaam. Hoo hin jiraan illee isii nyaattee akkana hooqanne. Hadha ammoo waan badaa dhaloota dhufuu karaa godhaarra. Zamana abboota keennaan turre qoodaan kun. Taffii illee yoo nyaattee hin hooqanneedha. Zamana akaakayyoota keennaan turre qoodaan kun. Waan badatu karaa ta'aara, akka waan badaa karaan goone tokko kana. Kabraa ammoo namoota qeequun duratti akkamitti qeeqa? Yaan Islaama ta'e Islaamumatti yeroo tokko tokko fakkeenya isinii kaaya. Mansuuruma fakkeenya isinii godha. Booranatti ummanni beela'ee Mansuuriin cadhisee, Mansuur yoo kaa karaa isin hin beektaniin kennuu danda'a. Niyyaan ammoo ka abbaati. Innamal a'maalu binniyyaati. Arraba yoo san arrabsinuuf Rabbi nu gaafata. Firri jalaa dhoota hireetiin hin qabdu. Hundi isii kumsi badhatetti wallaala akka hin taane, zabana ammoo jaalala faayidaa qabaa mi jedhan. Mee namni jaalalli bu'aa qaba moo jibba bu'aa qaba? Warri jaalala bu'aa qaba jettu lakkoofsa 1 barreessi. Warri ammoo lakki jaalala bu'aa qaba jette lakkoofsa 2 barreessi. Akkas, maasha Allah, jaalalatu bu'aa qaba. Akkam waan kasaaraa qaba akkam dalagna deemu? Yeroo silaa barannetti, yeroo barannetti haadha namaa yoo arrabsinu, haadha ta'e akkana haa godhan, abbaa kee akkana haa godhan, ka abbaa akkana, ka haadha akkana, ilma shaaraa, yee shaaraa lij. Far Rasuul sallallahu alaihi wasallam akkamiin nu barsiisan? Jaalala dur abboonni keenya walii qaban san nu barsiisan. An dhalataa naannoo tokkooti, laakiin guutuu Islaamaatiif dhaladheera malee an ka naannoo tokkooti miti. Maali jennaan, kakaddamaa turellee. Jimma waggaa 2 salaachiseera. Harargetti baradhe. Baale tureera. Boorana tureera. Gujii tureera. Baarakallahu fiikum. Eessa dhalate obboleessi keenya kun? Eessa jiraataara? Eenyuun jiraachisaaraadha? Ani ilma Islaamaati jedhii uf kaa'i. Ilma sabaati jedhii uf kaa'i. Hin galin naannootti. Al-ukuwwaa tanqasimu ilaa salaasati aqsaam. Ukuwwaa maaddiyyaa, ukuwwaa bahaamiyyaa, ukuwwaa Islaamiyyaa. Obbolummaan sadi qoodama. Obbolummaa ogummaadha. Ta ogummaadha. Anaazii kun illee anaazii gorondaayyoo akkamitti akka kaasu waliin mari'ata. Naggaadde waan akkamitti akka kanaan wal beeka. Kun maal inni miidhaan qabu, faayidaan qabu. Lammaffaan ammoo ukuwwaa bahaa'imiyyaa, እንስሳዊ ወንድማማችነት ka horii, obbolummaa horii. Re'ee takka yoo gurguruuf gabaa fitte, yoo harkaa si baafatte, re'ee barbaaddee itti makamti. Ani yoo Arsii ta'eef Arsii barbaadee ka jaaladhu taate, Mansuurii obboleessi kiyya dhiisee ka akiraa ka guyyaa qiyaamaa Rabbi waliin nu kaasuu heetu, obbolummaan tiyya ta horii san jechuudha. Kanaaf obbolummaan xumuraa ta Rabbi jaalatu, ta Rasuulli karaa nuu godhe. Ukhuwwaa Islaamiyyaa, obbolummaa Islaamaati. Al-ikhillaa'u yawma'idhin ba'duhum li ba'din aduwwun illal muttaquuna jedhe አላበዛባቸውም ከዚህ በላይ ኢንሻአላህ። ረበና አቲና ፊ ዱንያ ሐሰና ወፊል አኺረቲ ሐሰና ወቂና አዛበ ናር። አላሁመ ረበና አቲ ኑፉሰና ተቅዋሃ ወዘኪሃ አንተ ኸይሩ መን ዘካሃ። ያ ረቢ መንሱሪ kiyya Rabbi si haa kabajju, ulfaadhu. Rabbiin darajaa kee ol si haa fuudhu, qaraa ol si fuudhe, qabeenyaanillee, namummaanillee, sirnyaanillee Rabbi ol si fuudhe. Rabbiin ol si haa fuudhu, muraada kee Rabbi si haa ga'u. Ati abbaan fedhe waan fedhe haa jedhu, khayrii hojjataattu kaayoo tante itti fufi, kaayoo tante itti fufi. Ati Rabbuma kan keetiin walin dhabi. Yoo Rabbiin walii galte kana maaliis ulamaa atti dhiyaadhu, atuu dhiyaataatta aalima waliin dhiyeennatti qabdu hin beeka. Jazakumullahu khairan. Qabeenya kan kee keessallee Rabbi barakaa si haa kaa'u, muraada kee Rabbi si haa guutu. Haza wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina wa habibina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Waalaikum salaam. Bakka bilbila kiyya isiniin ergaa. Aye. Hidhaa soofna akka kiyya dhugaa jettanii alimoota keenya qaqqabuu qabna. Gargaarsa godhamu hunda gochuu qabna. Musliimni biyya biraa jiru, musliimni biyyattii keessa jiru aalima qarqaaruudhaaf, aalima baasuudhaaf akkasin jettan aalimoonni keenya hunduu umriinis deemaa jira. Dargaggoon amma dhufaa jiru immoo aalima ta'uu kan danda'u kan barbaadus jara sana argee gatii ta'eef jaraaf qaqqabuu qabna. Waan humni keenya danda'u hundaan wal gargaaruu qabna inshaallah. Bilbila keenya isiniifan ergaa. Amma dandeenye isin amma dandeessan anis amman danda'een karaa qabsiisnaan warri biraa immoo fuudhanii sadarkaa guddaatti kaasuu gatii danda'anuuf inshaallah jalqabsiisuudhaaf yeroo barbaaddanitti Gariinaadhaan nan dhufaa, bilbila koo isiniifan ergaa. Nagaan haasaa sheeka kiyya, galatooma. Galatooma, barakallahu fiikum, wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mee batiin koo maaliif fayyakamu dhaqaa? Yeroon gabbaafadhu qalamaaf waraqaa teessisuu na dhorke baraa dubbeen haqaa nu beekaa cal jennaan jaran nu tuttuqaa, kanaafuu hiyyuutti dirqamne haqiiqa.